Aisha Marka fune akkam jirtu daawwattoota keenya. Kun ETV afaan Oromooti. ETV afaan Oromoo Marisa kan guyyaa har'aatiin dhiibbaa mootummaan Ameerikaa dhimma keessoo Itoophiyaa keessa lixuudhaan taasisaa jiru irratti kan mari'annu ta'a. Marii kanaaf gameessi siyaasaa obboo Galaasaa Dilboo as istuudiyootti argamu. Marisaa kan isin wajjin turu ammoo an Haayiluu Miidhagsaati. Hanga xumura marii keenyatti nu faana turan affeerraa keenya. Hayyee obbo Galaasaa waamicha keenya kabajatanii as istuudiyootti argamuu keessaniif ulfaadhaa galatoomaa anaa dhufu isiniin jedha. Galatoomaa isinis affeerraa kan nuna gochuu keessaniif. Hayyee obbo Galaasaa shira biyya diiguu gareen shiroor keessa adda bilisa baasaa uummata Tigraay taasisaa ture irratti waa baay'eedha kanaan dura dubbatamaa kan ture kallattii adda addaatiin namoonni dubbataa turanii. Isin wajjin akkanatti mariidhaaf waliin argine waan ta'eef mee amala garee shiroor keessa adda bilisa baasaa uummata Tigraay kana haa ilaallu. Bu'uurri isaa maal fakkaata? Keessaayyuu hariiroo gareen kun uummattoota Itoophiyaa keessaayyuu uummata Oromoo fi dhaabbilee siyaasaa Oromoo wajjin qabu kana bal'inaan haa ilaallu mee? Gaarii. TPLF. Uumama isaarraa jalqabee akkatti biyya kana keessatti poolitikaa keessatti hirmaachuu barbaadu akeeka godhatee ka'ee hirmaannaa isaa sanas kan inni himatee ka'ee yoo jiraate uummata Tigraayin gabrummaa hacuuccaa jalaa baasee guddinatti tarkaanfachiisa kan jedhuun jalqabe. Yoo jalqabu kana keessattis kan haa jedhu malee yeroo qabsootti seenu mirgi saba kanaa uummata biraa wajjin akka wal fudhatee deemuu danda'utti gochuu keessatti ejjennaa xiqqooshee uummata kana mirga walqixa gonfachiise biyya hundaaf ta'u tokko argamsiisuu irratti gumaachutu hin ta'in uummattoota jiran adda dhiibuu fi dhaqees immoo tokkummaa isaanii dadhabsuu irra darbee diigee humna maleeyyii isaan taasisu tokko itti geessuudha kan inni sagantaan karoorfate. Tigraayin kophaadhuma ishee waa godha yeroo jedhe sana keessatti. Egaa akeeka kana bakkaan ga'uu keessatti TPLF qabsoo waggoota 17 ol caalaaf bifa hidhannootiin, siyaasaatiin, dippiloomaasiitiin godhe keessatti yaalii hedduu godheera. Yaaliinsaa kun irra gubbaa yeroo dubbatuu fi ilaalamu dimokiraatawaa of fakkeessaa walqixxummaa sabootaatiifis kan dhaabbate ta'uu of fakkeessaa saboota biraa fi qabsoota isaanii wajjin hariiroo obbolummaatii fi bilisummaa walabummaa ofii kabajuu irratti hundeeffamuudha kan jedhu lallabaa ture. Haa ta'uuti hojii irratti kan mul'ate immoo faallaa kanaati jechaadha. TPLF yoo hariiroos qabaate hariiroon inni uummata biraatiifis dhaabota biraatiifis qabu dhaabota ofiin dura buusee olaantummaansaa keessatti mirkanaa'e dhugoomsuu barbaada ture jechaadha. Oromoo wajjin haa ta'u, Amaaraa wajjin haa ta'u, waan uummata kiyya jedhuun ala ta'e hundayyuu yoo ta'e maqaan golgaan ol gubbaa jiru dimokiraasii mirga hiree murteeffannaa waan kana jedhan ta'ullee isaan kun gara olaantummaa isaa fi olaantummaa abbaa irrummaa irratti hundeeffame tokko uummatoota biraa irratti mirkaneessanii uummata biraa jalee godhatanii aangoo qabachuu aangoo qabataniis bara baraan immoo irra jiraachuu fi dantaa dinagdee, siyaasaa, hawaasummaa sabasaa qofti sanayyuu beektaa jechuun nama rakkisa. Sabasaa irrayyuu darbee geta
bittu jarmad abatef sana mirkanesud afi bobba urattu hunde famiture jechada kanaraga ilalcha kanan ratima hunda waytu tplf yero qarrani angotti ufu argatetti jechun angotti dufun kun akasumatte lafa kayo kan wa qarra damsi sagaysa dufeytun tein tokko gargarsa humnota alatin lamma fasimmo yerositti ofisaniti milki argachu dab jecha worasa wajin hariran ollo takenye jiran karasan angargarame ango politikatu duf ango politikati ango politika biyetti ergadu mfate bode wantinni lallaban afanan jedu wambrata e guya jalqaba angucha umfate jalqabe ol antumma abba irumarat hundefam jabaisa ummatarat dirisu jalqabe kanas awatuman babal isa hammenye tokura hammenye brati tarkan facha hammaga aboni politika garin fakenya abnaka adablisma oromos aboni bras mogefa manitige jechada mogem famni sani kuni yorota utti kani sani himachu barbadani jaratu yokan dipotani yokan mo ragita bitu duraniti oromo ratti gofta ta ufedu jarani ofuturani jechada akawan oromoni oromo ratti o gofta ta e qubbu daf badite yosan gofta ta ta animo ebbi famata e tokkotti lallababani jechada lallabani jechada kanara lallabura yu darbani ga karanaga kara olulatin karar gite umaticha qabsoosas oromo akka oromotti qabsoosa jibbisisu dan ololo ofamun abun dandenye wan kana kanafu humnatti tarkanfatani ichada humnatti tarkanfatani oromo bekaisa daldalaisa murna hawasa garagara oromo kesatti dalate hundatti ule halellasani olkasani jechada akkananis midda guddange jechada magala badiyat qote bula hojeta abba qabeenyaf kan abba qabeenyan tein ratti roro guddan kanan jedamni geesifame jechada kuni waanammani astaye ollulaan dubbadu qofatun tain kan godannis nisahar angar attijiruufi mana enyu yodatte argite rukutte akkam keessa dabartan jetteen tokko tokkoon si himudha jechada fakkii kaase na asgaan TPLF TPLF amallisa maali hallisa maali yoo jedhame jedhu TPLF demokrasii mirga hiree murteeffannaa guddina dinagdee isaan kana golgaa godhateetu guddina dinagdee jedhu guddina dinagdee giti bittu Tigraay qabeenya biyya ummatoota jiranii kana itti dhuunfatu kana jechuudha walqixxummaa mirga hiree murteeffannaa kan jedhu mirga hiree murteeffannaa dhugaa ummati kan mata dhimma mataasaa irratti murteeffatu ituu hin ta'ini kan wakiilota ka'anii fi wakiilli achi akka argitee maal jedhu sirna moototaa keessatti namatu nama bakka nugusaa bu'ee ramadameetu waan murtaa'uu qabu namaa murteessa jechaadha waan akkasiitu diriirfame aadaa ummatichaa waan lulisi guddina aadaa ummatichaa keessatti yaalii ummatichi aadaasaa guddisuudhaan aartii ofii qabu guddifachuuf dagaagsuu godhurratti duula hamilee warra waan kana guddisuuf tattaafatanii irratti baneen namoonni baay'een akka
waan ofii akka profeshiniitti jaallatanirraa baqatan biyya gadhiisan itti geessisee jechaadha. Kanaaf PLF demokrasii mirga ummatoomaa demokrasii kabachiisuu dhugoomsuu caalaa demokrasii argitee inni ofii demokraatik jedhee of himu kan hojiitti garuu lafarra hin jirre farra demokrasii kan ta'e geggeessaa ture jechaadha. Naati PLF kana hunda caalaa immoo humnaan ummatoota afaan qawweetiin hidhaadhaan ajjechaadhaan ofiisaa irratti haa ta'u waliisaa irratti iyyuu akka abdiin qabaannee fi yeroo hundumaa gabricha ta'ee fudhatee ofiisaatti gabrummaa ani gabra kan homaa kanarra waa gochuu hin danda'u hamileen jedhu angatti bultu tokkotti kan qorqalbii ummataallee hube ture jechaadha. Gareen shoror keessa adda bilisa baasaa uummata Tigraay kuni uummata Itoophiyaa akkasumas keessaayyuu uummata Oromootii fi diina moo fira maalidhaa fi yeroo baay'ee maqaa uummattoota sabaa fi sablammootaa jedheeti dibbee rukutaa oola waan ta'eef. Wayyaaneen fira Oromooti moo diina Oromooti kan jedhu kuni waan lafarratti argamurra. Jireenya uummatichaa kan inni irra keessa jiru miti kan inni keessa darbe irra yoo qabde ilaalte diinummaa malee firummaan argitu diinummaa kanarratti namni si ajjeesu namni si saamu namni lafarraa si buqqise namni kanarrayyuu waan hamaa badii keef hojjetaa ba'e tokko fira kee ta'uu hin danda'u si balleessuudhaaf. Bakka xiqqoo ishee sochiin tokko jiraatetti ajjeesuu qaba. Nama xiqqoo uummata tokko saba tokko keessaa bahee mul'ate mataa dhahee hamilee cabsee balleessuu qaba. Humni kana hojjetu humna farra uummataa ta'e firummaa uummataa fira uummataa jedhamee ilaalamuu danda'amu jechaadha. Diina uummataa malee guddina uummataa dura yoo dhaabbatte badhaadhina uummataa dura yoo dhaabbatte ati firatu hin ta'in diina uummataati. Kanaaf TPLF akkuma humna diina uummataa turetti ilaalaa jiru gocha isaa irraa waan gocha isaa gocha immoo yaadaan akkasuma jirtu hin ta'in haala qabatamaadhaan. Haala lafarra jiruun argina jechuudhaaf. Dhaabni maqaa Oromoo himatu jira shanii kan jedhamu jechuudha. Mana maree bakka bu'oota uummataatiin shoror keessaa jedhamee kan farajame. Garee shoror keessaa adda bilisa baasaa uummata Tigraay kanaan tumsa uumanii wajjin hojjetaa jirraa jedhaniiti miidiyaadhaan labsamaa ture akkuma isin yaadattanii. Inni kun akkamitti ilaallamaa dhoksaa akkamii qaba? Shaneen TPLF wajjin wal ta'e jedhame eeyyee oduun baay'ee deemaa jira. Qabatamaanis wanneen adda addaa ni mul'atu. Sadarkaa duraatti hariiroon fuutii argitee wayyaanee fi shaneen godhan kun haaraa natti hin ta'u hanaan. Wanti kun karaa adda addaatiin lafa jala fakkaatee kan naanneffamaa turedha jechaadha. Soo har'a ifa ba'ee jennaaniti uummatatti gaaffii bulche akkamitti jedhe uummatimmoo akkasumatti lafaa ka'ee gaafachuu qofaa miti. Waan kanatu waan amma jiru waan darbe lamaan isaaniiyyuu wal bira qabee ilaaleetu akkamitti kun ta'uu danda'e kan jedhu fide. Mimorii kaasuu qaba. Dhaabonni dhaaba ofiin jedhan gartuun kun an dhaaballee hin jedhuun gartuun kun fi gartuun biraa tokko wal ta'ee waliin waa goone jechuun kun eessayyuu kan jirudha. Garuu maalirratti wal ta'e maaliif wal ta'e
kan jedhu yeroo laalte jettu immoo gaaffii sitti kaasa, gaaffii kaasuun oltu jechaadha. Gareen lamaanuu ummata Oromoo ilaalchisee qooda isaan qabantu jira. Gareen shanees ummata irratti bobba'aa jiramu, bobba'aas ture. Gaaffii poolitikaa tokko, lama, sadii, afur, shan kanan qaba jedhee kan ummata Oromootti hin qabu. Jimlaadhaan Oromoo jechuu ni dandeessa, Oromoof hin kana godhu jechuu ni dandeessa. Oromoof wanta ati gochuu barbaadde sun maali yoo jettee gaafattu, jalqaba maqaa Oromootiin addi bilisummaa Oromoo yeroo ka'e, bilisummaa Oromoo mirkaneessa. Karaa dinagdeetiin, karaa siyaasaatiin, karaa hawaasummaatiin kanan ummatichaaf argamsiisa. Ummata biraa wajjinis qoodanni qabuun akkasittan murteessa jedheetu ifa ba'eetu qabsoo bifa hundaa kan waraanaas haa ta'u, kan siyaasaas haa ta'u, kan dipiloomaasiis gaggeessa jechaadha. Gartuun kun garuu abaluun balaaleffadha, abaluut akkasii jechuu yoo ta'e malee sana jedhee immoo hojii isaatiin ummatuma nan dhaabbadhaaf jedhee tarii asaasaan isaa ta'u karaa adda addaa warri tumsa isaa dhaabbatan odeessaniin alatti wanti inni godhaa jiru yoo laalte hayyoota keenya sabbata isaanii hiika. Mana barnootaa keenya mana barnootaatu hin jiru. Hojii daldalaatu gufataa jira. Nageenyaaf sabatiinsa dhaba uummanni keenya. Amma dhiha Oromiyaatii fi hamma tokko giddugala kanattis deebi'ees immoo dhiha kibba Oromiyaatti haala jiru la fudhadhu. Uummanni keenya shororkaa keessa jiraata. Maaliif kun hundi? Maaltu gatii kana yoo kafalletu gatii caalu arganna isaan jechisiisa? Gatiin caalu sun immoo maal inni? Kana ummanni jireenya isaasaa guyya guyyaa waan irra ga'uun argaa jira. Kana waan ta'eef argite tumsi kun tumsa akeekni isaa ifan ta'in. Tumsi kun argite unholy alliance dha faranjiin miti. Argite tumsa cubbuuti. Tumsa cubbuu ummata irratti tolfamedha jechaadha. Yoo akka Oromootti fudhannee kan Oromoo tokkoffaa akka Oromoottu ofirratti ofiisaati Oromoon gaafa qabsoo jalqabus anis hiriyoonni kiyyaas kan keessa turan ofii keenyaaf walaba taanee dhaabbanne of gurmeessine yoo lolas gaafate lollee mirga keenya ofii deeffanna meeshaa eenyutu hin taanu jechuudhaan waggaa dheeraa gidiraa guddaa argine jechaadha. Humna alaa ta'u humna keessaa ta'u kun namoonni beekanaaf fakkaata. Somaaliyaa wajjin kan wal lolleef tooftaa goonee nu gargaaraa jennee waa arganne achi booddeetti garagalla jechuu dadhabne miti. Gaafa mirga ummanni keenya ummata of danda'aa tokko ummata ofiisaatiin waa gochuu danda'u tokko ta'uusaa kan inni uumaadhaanis qabu kan yeroon isa laaffiste waan gochuu danda'u dadhabe qofa dadhabuusaa irraa kaanee dhaabbii fudhannitu hin ta'in humnanni inherently qabu sana duratti hundeefneetu ofii keenyaan dhaabbannee waan goonu goona jennee humnoota biyya kana keessatti dhalatan poolitikaa adda addaa qaban hunda dura dhaabbanneecha. Sanaanis maqaan meeqa nutti moggaafame, taappeellaan meeqa nutti maxxanfame jechaadha. Kanaaf humni amma shanee jettus waree dhaabbii ulfaataa kana kan beekaan Oromoon qabu biyya kana keessatti yeroo duraatiif mumul'atan itti wareege, gatii itti baase, xiqqeesse. Saba Oromoos xiqqeesse jechaadha. Maaliif kuni dhaabbii farraa dhaabbii balaaleffatamu akkasitti ilaalanuu fi dhaabbiin waan jiru kanatti. TPLF wajjin wal ta'uun eenyu TPLF? Dhuguma amma wal ta'ameetu
waahila walii ta'uudhaaniti waan har'a jiru miti isa kaleessa gaafa isaanii wajjin turre rayyuu adda waan ta'e dhufa jedhee yaadama. Bartii peellafii wajjin waliin turre. Amma miti gaafa kana duraa yeroo mootummaa cawumsaa waliin turre. Akkamitti akka keessaa baanee fi wareega keessaa baanee kafallee namoonni yaadatanitti fakkaata. Amma duuba wanti ajaa'ibaa dhufe immoo maal laata kan TPLF'n lakkika gaafasii miti TPLF jijjiirameera akkasidha waan ittiin jedhan maal laata wanti jiru. Dedinteelaas nutti nimne himuus hin danda'an. Gartuun waggaa 27 aangoo biyyattii guutuu dhuunfatee uummaticha tika tokko malee akka fedhetti saamee dhiitee hidhee rakkisee jiraate. Waan inni geessa isaa ture itti hammatatti hammaate uummanni ofirraa geggeesse. Waan darbe sana yaadatu guututti yaadatu hoo baate illee fudhatu hoo baate illee gahee jedhee hanga tokko dhaabbate waan uummanni kun itti wareegame falmaa itti godheef sana jechuun rikoonaayiz godhee tarkaanfii itti aanutti darbuurra ammas ittuman deebi'aa isin hin geenye akka jechuu tokko bara hammin dheengadda godheyyuu gaafasuu waan inni irraanfadhe baay'een qaba waan inni hin godhin baay'een qaba isa sanan jabeessa isa sananii xiqqoo isinii wayyeessa jedhee dhaabbachuu ta'e addan ilaaluani. Tumsi kanaa wajjin tolfamu gaariidhaan immoo daboon isinii ta'eetu sanarratti caalaayyuu isin gargaara jechuudha jechaadha. Oromoon seenaasaa keessatti guyyaa tokkollee hamman hubadhutti guyyaa tokkollee waan dhaabbate kaayyoo dhaabbateef tokko ganee meeshaa aragaadhaaf hin taane. Baay'ee gaariidha. Mee amma akkuma dura kaasaa ture Oromoodhaaf gaaddisa tokko jala taa'aniiti dhimma Oromoo mari'achuudhaaf tokkummaa saba kanaa cimsuudhaaf haalli mijaan hin jiru yookaan ammoo yeroo kanatti yeroo aangoon poolitikaa harka Oromoo jirutti qabsoon hidhannoo hin barbaachisaa wanta jedhu sannaa tuqaatee bira darbina. Beektaa qabsoon hundinuu kan agaasaa ta'u kan lolaas ulaagaa mataasaa qaba. Ulaagaa kanammoo kan sammuudhuma keessaa dhufu qofaa tun ta'een haala hawaasni tokko keessa jirurraa kaatee ilaalta. Hawaasa tokkommoo yeroo jettee jirtu uummata keetii fi yookaan uummatoota biraa waliin jirtuu fi humna biyya bulchu sanaa wajjin hariiroo jirurraa kaateetu ilaalta jechadha. So kanarraa kaatee dhaabbii ati fudhattuu fi tarkaanfii ati fudhachuuf yaaddu kanarratti murtaa'aa jechaadha. Ofumaa kaatee gaafa feete akkasiin ta'aa gaafa feete akkasiin ta'aa hin jettu argite. Kanaafi biyya kanatti jijjiirama dhufe kana keessatti Oromoon shoola ol'aanaa taphate. Gati guddaas kafale. Ijoollee isaa qaqqaali jajjaboo dhaabe itti wareegee jechaadha. Kana godhee ofii isaarra darbee uummata biraatiif karaa jijjiirama karaa guddina saaqee jechaadha. Kana yeroo jedhamu ofii dhaadhasuudhaaf miti. Haalota keessa dabarree dhufneen yoo xiqqaate sirnoota sadan tokko argineerra kan mootummaa Hayila Sillaasee irraa waan jalqabee jedhe kan dargii kan wayyaanee immoo keessa dabarree dhufne kana keessaa fi hariiroo uummanni keenyaa fi sirnoota kanaa wajjin qabaachaa ture gaarummaa isaa sammeenya isaas yoo of duuba xiinxaltee jettee kan ammaa kan akkatitti ilaaltu abdii tokko keessatti argita. Maa jechuudha abdii tokko jechuun kiyya. Jijjiiramni gosa hedduun mul'ata.
namoota kan dogoggorsiisu maali jijjirama jennaan waan hundinuu amma akka galaa akka rooba guddaa tokko gannamee hunda asitti arginaa jedha. Hawaasni akkas miti. Hawaasni dayinaamiks mataasaa qaba. Jireenyuma nama tokko irrattiyyuu jijjiramni dhufu tokko aluma tokkotti guutee kan dhufu hin jiru. Yeroodhaa gara yerootti jijjirama argame tokko jabeeffatanii isa ta'anutti tarkaanfatuuf hojjechaa isa ta'anutti tarkaanfatanii immoo bu'aa silaa akka yeroo sanaatti argamuu qabu argataa isa ta'anutti immoo darbanii akkasitti deemaa jechaadha. Yoon ija kanaan ilaalu waggaa sadan darban kana yookaan afran darban kana wanti argaa jiru wanti hubachaa jiru tokko yoo beekaa'uma jedhuunfanne beekaanuma dinne malee waan jijjiirama lafarratti arginu qabna. Isa namni hidhaadhaa hiikamee kun ta'e qofaa miti. Bu'uurri yoo xiqqaate sirna duraanii keessatti arguu dhiifnaan hin dhageenye iyyuu mumul'ataa dhufanii jiran. Karaa siyaasaas, karaa politikaas, karaa hawaasummaas jecha. Ummata walii galaa qofatu hin ta'in saba Oromootiif. Namoonni gariin erga Oromoon akkuma mootisila jette Oromoon aangoo qabatee maalidha. An akka sanatti hiikuun barbaadu. Jijjiirama dhufa kana keessatti jijjiirama hundayyuu ilaalu tokko hundiyyuu keessatti hirmaachuu danda'u tokko dura bu'ummaadhaan Oromoon gumaachuu isaan arga. Gumaachi kun immoo maalii jijjiirama hunda keenyayyuu haala ture keessaa baasee gara wayyaatti tarkaanfachiisu itti geessaa kan jedhu jechaadha. Egaa yeroo akkasii kana qawweedhaan furmaata arguun ni danda'ama. Qawween kun eenyu irratti sirna isa kan maqaan isaa maal jedhamu irrattidha kan godhamu. TPLF gaggeeffamte. Amma qawweetti kan jiranii isaani. Duula bananii kan itti jiran isaan wayyaaniidha jechaadha. Maaliif itti jiran? Waan dhaban hedduu qabu isaan. Waan dhaban hedduu waan qabaniif waan sana malee jiraachuu hin dandeenyu isa sana immoo argachuudhaaf dhumnee dhabamnu illee homaa miti jedhanii ofii isaanii of course warra hoogganarra jiraniitu hin ta'in uummata bal'aa Tigraay iyyeessa ijoolleessa wareega godhaa jiru jechaadha. Gamana gama keenyatti immoo dhuufnee jennu hin lolla'oo jenne maal argachuuf isaaniin tumsinee achitti aangootti fiduudhaaf moo wanti hin lolla jennuuf maaliif? Lakkii rakkoon tokko illee hin jiru Oromoon gaaffin qabu waa takka illee hin jedhu jechaa hin jiru. Waan waggoota dheeraa nurratti fe'amee ture tokko halkan tokkotti akkuma ba'a kuntaala tokko asirra keenya ofirraa darbinu sana miti kun. Dhibdeen hawaasa nu qunname ka politikaas nu qunname hundisaa dhawaataaniti furaa bakka tokkoon geenyaa jechaadha. Kan hin jechaa jiru dhibdeen gosa fedhe qabaannu qawwee fuudhaati akka kaleessa goonetti kaleessa filmaata dhabneetu kaleessa yeroo qawweetti seennu filmaata dhabneeti qawweetti kan seennu har'a garuu filmaata dhabne xiqqaatu dubbannee waa gochuu hin dandeenyu. Namoonni baay'ee waan adda addaa himu abaduu asii hidhamee achii kun hidhamee sun hidhamee jedhu jechaadha. Jijjiirama biyya haammataa ta'e kana keessatti waa hedduutu ta'a. Keenya qofaa miti kun. Isa kanammoo fuulleetti konfirontii gochuun akka inni itti fooyya'u tokkotti nagaadhaan falatti dhahuudhaaf obsaan qabsaa'u malee qawweetti deemne jechuun gatii caalu uummaticha baasisuudha jechaadha. Kanaafuu ani barbaachisummaa isaa hin argine gaammatti. Baay'ee gaariidha. Mootummaan Ameerikaa
keessaayu waggoottan sadan darban irratti mootummaa irratti dhiibbaawwan adda addaati taasisaa kan ture. Isa kana akkamitti hubataa jirtu? Ameerikaanii fi waa hillansaa dhiibbaa adda addaa gochaa jiraachuun isaanii kanuma argaa jirrudha. Dhiibbaan adda addaa kun egaa doorsisas qaba. Kana goonaa sana goonaadha. Maaliif kun hunduu maaliif dhaqee biyyi kun maaltu kanaan ga'e kan jedhu kuni walii galatti yoo ilaalamee jedhe hundi keenya kan hubannu tokko addunyaa feer ta'e walqixxummaan dhugaa keessa jiru olaantummaan biyyootaa sadarkaa walqixatti kabajamu keessa hin jiru. Addunyaan kun waan taateefittu kana taateefu biyyoota hedduutti ummatoonni cunqurfaman baay'ee diddaa waan akkasii wareega guddaa kafalan qabsoo sitti godhanii jechaadha. Ani gama kiyyaan itti fuuma sanaati kun kan ammanuun nuqunnamaa jiru. Noo maal goonitu maal irraan geenyeetu kan kana nu godhanii jedhee namni gaafachuu danda'a. Numatu xiqqoo dallansiisee laataa inni. Haala amma dhugaa biyya kana jiru keessatti yaanni giddugaleessa godhatanii akka sababaatti waan amma ittiin nu doorsisanis kaasanii mirga dhala namaa kabajuu kan jedhu kabachiisuu kan jedhudha jechaa. Mirga dhala namaa kanammoo kadhiitame kana isaanii fi eejantoota isaaniitu tolcha. Yeroo kana tolchan illee namni akka nama mirga ilma namaa dhugaatiif dhaabbate tokkotti waan karaa kaan immoo jiru ilaaluuf illee rakkatanii jechaadha. Wanti kun dhimma biraa kan of keessaa qabu ta'uusaa kanaan argita jechuudha. Kun egaa maladha. Fairness hin jiru gama kanaan. Maaltu gaammas hin ga'oo jenne wanticha ifatti akkasitti ilaalleenne TPLF erga dhalatee kaasee akkaataatti aangootti dhufeenis of course akkaatti aangootti dhufee lolee cabsee maal godhee jedha. Inni aangootti dhufuudhaaf faaktaroota hedduu addatu qooda kennee kana keessa humnoonni alaas warri har'aa waan baay'ee jedhanis keessa harka qabu jechaadha. Yoonuma waan gabaabaa tokko argite warri obbisee galaa Finfinneetti jedhee dargiin akka deemu godhe isaanumadha jechaadha. Kan eebbise siin jechuuf hin jedhe. Inni itti aanee jedhame London Conference maalii jedhamu kuni fakkeessa kabarii ture inni jechaadha. Amma TPLF sababaa keenyaan miti. Gocha isaatiin hammeenya isaatiin ummata kanaan wal dura dhaabbate ummati kun hin dadhabe akka duriitti buluu hin danda'u jedhee ka'ee fincilee immoo ofirraa geggeessa jechaadha. Kana gochuun isaa immoo warra dantaan isaa wajjin walitti hidhamaniif waggaa 27 guutuu dantaa isaanii af jechatti hidhaman waan isaan barbaadan guutaa warri kaanis waan jarri tumsa isaanii jabeessaa fi kuni yaaddootti bulee jechaadha. Keessumaa jijjiiramni dhufe kun garrinni itti deemu hin taaneef warra sanaaf. Kanaaf humnoonni kuni humni akkasitti as bahaa jiru kuni yoo hundee godhataa deeme warra biraafis fakkii gaarii hin ta'u. Fakkii gaarii biraa hin ta'u jechuun immoo dantaa keenya huba ilaalcha jiru irratti hundeeffameetu kun amma dhiibbaan irratti deemaa kan dhufe. Namoonni karaa adda addaa dorgomu
lakki worra kanatti bu'u miti jarri kunu namatu qannamarra dhaabbatani balaannutti dhufa wahiddutu jedhama jechaadha. Hariiroon eenyu wajjinu guddaa ta'u xiqqaa wajjin godhamu baduu hin qabu. Nagaan jiraachuu qaba. Obbolummaan wal gargaaruun waliif tumsuun bu'aa qaba malee rakkoo hin qabu. Haa ta'uuti abaluu guddaa jabaadhaa. Inni kun xiqqaadhaa. Yoo kana xiqqooruma isheellee waa ittiin jenne afurumaanuun walleessu kan jedhu kun garuu ilaalcha dadhabaadhaa jechuudha. Lafa kanarratti uummata taanee uumamuun keenya ta'uu keenyaan uummata immoo gurmaa'ee akka hawaasa tokkootti beekameetti akka biyya tokkoottis jiru ta'uu keenyaan dandeettii mataa keenyaas ni qabna jechaadha. Baay'ee gaariidhamee Ameerikaan yookaan ammoo mootummaan Ameerikaa keessaayyuu yeroo ammaa pirezidaant Joo Baayideniin hoogganamu kuni imaammata akkamii gaanfa Afrikaa kanarratti gaggeessa yookaan ammoo Ameerikaan mootummaan Ameerikaa dantaa siyaasaa, dantaa nageenyaa, dantaa dinagdee isaanii eegsifachuuf akka hojjetan inni beekama. Kuni wantuma ifa jiru garuu bifa ifa ta'e kanaan bifa irraa beekamuun dhimma keessoo biyya tokkoo keessa seenanii akkaataa kanaan keessaayyuu dhimma hidha haaromsaa fi dhimma garee shiroo keessaa TPLF wajjin walqabate kanaan bifa kanaan ifa bahee akkaataa kanaan bahuun isaa maal agarsiisa yookaan ammoo Ameerikaadhuma biyya Ameerikaa kanaafiyyuu faayidaa akkamii qabaata bifa akkanaatiin birmadummaa biyya tokkoo keessa seenanii borcuuf yaaluun? Gaaffii gaariidha. Ameerikaanotaaf kun kan haaraa kan duraa miti bara. Ameerikaadhaaf kan duraa miti. Seenaan isaanii darbeessaa ta'u kan hanga dhiyoo kanatti arginu nu agarsiisu mataan isaa. Olaantummaa isaanii mirkaneeffachuuf doorsisni humni kun immoo kan akka qoqqubbii qofaa miti. Hanga humna waraana guddaa tiriliyoonotatti baasanii bobba'uudhaan iyyuu mul'ataa ture jechaadha. Inni biyya kanaa maalirraa dhufee kan jedhu kuni egaa waan keenya TPLF irraa kun dhufee kan jedhu kuni ATPLF sababa ittiin excuse ittiin ittiin qabata isaaniiti. Ittiin qabata malee geopolitikaa as jiru kanaa fi hiriira humnoota addunyaa amma mul'atu wajjin kan walitti dhame natti fakkaata. Gaafa Afrikaa biyya tarsimoowaa ta'edha. Naannoo tarsimoowaa ta'edha jechaadha. Waan tarsimoo isa godhan gaa'ee hedduu ibsuun barbaachisan so'o baharra deemaan jira. Baabeel mandab jedhanii lafoonni jiru. Kuni addunyaa hundinuu kan fuulatti deeffatee jirudha. Kana keessatti yeroo arginu immoo biyyoonni akka Chaayinaa, biyyoonni akka Raashaa intirastii isaanii agarsiisuu qofaa miti. Lafa qaqqabachuun naannoo kana keessatti mataansaa. Ameerikaanonni immoo guddaa jabaa jedhamu malee lafarratti wanta ta'uun xiqqooshee dadhabaa of duuba deebi'a jiraachuu arginaa jechaadha. Kana keessatti egaa biyya keenyaan kan walitti dhufu biyya keenya immoo naannoo jedhamu kanaa fi biyya giddugaleessa taatedha jechaadha. Giddugaleessummaan ishee fuula guddaan giddugaleessummaa taate. So biyyi kun jijjiirama keessa seenuun jijjiirama keessa seentee immoo jijjiiramni kun naannoo kanas haa ta'u mataa kiyyas haa ta'u argite ofiin of dandeenye nagaa wal gidduutti uumnee walii wajjin hojjennee wayitti baana akeeka jedhu agarsiisaa dhufuuni dantaa Ameerikaanotaaf gaarii natti hin fakkaanne. Hin jaalladhe isa. Kanaafiyyuu
ittin qabago TPLF ittin qabago dataniga asirratti je presidentin amma kuni bobbau jel qabani ga kana gochu kesettimmo warri hojjettota presidentu ta duri sarka kesa qab wan mahara dalati mitechu surprise enyo baye dasan harka kesa qab jechad garu dubbi ijon malni qod qoda biyi kenya kun teso sheo jin qabdu matanisa wantoko geopolitical interest isani wajin walittibu insi ka walittibu ka walin demne taunisa americano ta alarm godina tfakkat baye garida de nya kana president in america joe biden dimma warana ka ba ethiopia tgeggefam kana walqabatani warra rakko kana uman yokan ammo gargarza namuma ratti danqa umani ratti qoqqobinika jedaniti ajajada barsani jiru isa kana kamitti lalla akamitti he kamame ergani niqabu ho akamitti ilallama bal ergani niqabu ga mal kanuma ifattar ga yero da bar yero da yerotti wayaduma daddabalata duma dufa jira mali fi akkum silasi njede akkatati bi yukun position of god imam manni inni haratum najjira makana wajin hordofu jalqabe fallata unisa cala ifadufun fallumman sammo nagabore sudaf bi yadi balle sudafi tuintain guddina bi yamatasati fis guddina nanichati fis bakka guddigaleessa qabaataa dhufuun isaa caalattuu yaachisa dhufuun jiraachaadha. Naamma waa'ee human right, waa'ee mirga namumaa jedhamee jechaadha. Waa'ee mirga amma sana focus godhe Ameerikaanonni Baayidenis isuma himu. Akkas kunoo waan akkas ta'eef sana ta'eef jedhanii himuu jechaadha. Fagoo dhumarraa himuugaa kana addana jiraatanii bakka rakkoon dhalate jedhame sana akka biyya guddaa tokkootii fi akka immoo biyya kanaa wajjin hariiroo yeroo dheeraa qabaataa turetti sammuu tasgabbaa'een sammuu feer ta'ee hunda laaluun ilaaluu miti. Odeeffannoo telefoonaan maaliin ejentoonni adda addaa gaafa Afrikaa kana keessatti facaafamanii jiran na interest adda adda serve godan ergani wali guranitu argite waan amma jedan kana jecha jiru echu wanti dagatamu tokko garu wanti karasani nubataminin qalbi famin tokko kan jiru dhugaa jiru argu fargu abumiti sanction haramiti bi yolla kenya ritrani guyabil gafa bilisom te kaste sanction american jale jurti takka nama isaanii abalu viizaa argate hin seenu achii takka maaloo isaanii akka jedhamaa ture jecha garuu uummati Eritiraa lafarraa hin dhabamne biyyi Eritiraa jedhamtus gabrummaatti hin deebifamne wanti sun agarsiise maa inni uummatichi saankshiniin akka dhufutti waan lama qaba tokko uummati sun cimsee mudhii isaa saqqii isaa jabeeffatee haala jiru keessatti akka jabinaan dhaabbatu jireenya isaatiif jabinaan akka dhaabbatu isa taasisaa jechaadha. Tokko kanadha jechaadha. Karaa biraatiin dhiibbaaleen garaagaraa ni jiraatudha. Dhiibbaaleen kun argitee bifa adda addaatiin uummata hubuu danda'a. Talii kaleessaa birrii tokkoon daabboo lama binnootee daabboo tokkotti deebi'uu danda'a. Waan adda addaa dhaga'amuun ni mala. Kun garuu biyya sanaaf akka biyyoota garaa garaatti mul'atetti badiinsa dhabamiinsa miti jechaadha. Ameerikaan yeroo TPLF rukutamu hin callisu. Yeroo gareen shoror keessaa adda bilisa baasaa uummata Tigraay kun gara naannoo Amaaraattis gara naannoo Afaarittis deemanii qabeenya saaman lubbuu dhala namaa galaafatan yommuu
yakka daddaga geessan inni macallisu akkaataa kanaan mootummaa Itoophiyaa irratti dhiibbaa uumaa kan turan jechuudha. Ammallee gochaa kan turan. Gara fuulduratti maal gochuu danda'u jarri kuni? Well, egaa ammatti waan achitti fagaadhee argutti tarii waraana isaanii Taalibaanii Afgaanistaanii baasanii biyyatti deebisanii as dachaasu jedhee hin yaadu. As nutti bobbaasu jedhee hin yaadu jechuudha. Sunis ta'ummoo achitti waan ta'e asitti walirraa garaa garaa ta'u malee hin hafe jechuu miti. Ummatootatu biyya ofii isaanii, ummata isaanii, biyya isaanii tikfachuudhaaf, jiraachisuudhaaf waan hin goone hin qabani. Waggoota dheeraallee fudhachuu danda'a. Dubbiin argitee waa'ee maqa qobbii jedhamu kana saayikoloojikal argitee ummata kana rifachiisu, rifachiisanii mootummaa jiru irratti akka inni kaka'u dhalaan dhalu gochuudha. Asii ana fudhadhu waan mataa kiyyaa fi ummata isa kaan fudhadhu. Nagaan barbaan eeyyee nagaa barbaan eenyu yoogaa seexana wayii ta'e malee kan nagaa jibbu hin jiru. Nagaan garuu jastisii wajjin ta'uu qaba. Akkasuma nagaan jettu. Nagaani barbaada namni baay'een nagaanitu lafatee dhumatee dhagaanitu maal jedhe jechuudha. Warra aktaroota nagaa kana argamsiisuu fi dhabamsiisuu keessatti qooda fudhatan garuu ittiiqee ilaalee jiraa isa jechisiisaa jechaadha. Ittiiqee ilaaleetu kanatu akkas taanaan akkas ta'e jedhaayidha. Kan Ameerikaan nutas akkasii, kan amma nama ganda keessaas waltajjii adda addaa irratti dubbatu kanadha jechuudha. Dubbiin sodaarraa kaanee miti. Ameerikaan baay'ee guddaa ta'uu dandeessa. Guddaan biraas itti dabalamutu mala. Si galtee mala jahaa jennee mi'a siumaa goonu. Then gaafa soo akkam ta'an akka soogiddaa baqneetu argitee facaana moo ookan akka biraa ta'an jennee of gaafachuu qabna bara. Kanaaf badii goone qabna hin qabnu waan akka laalutti. Waan keenya ta'eef mirga uumaadhaan qabnuuf akka ummataatti akka biyyaatti qabnuuf dhaabbanna. Waan dinnus dinnaa jechaadha. Akka saba koo Oromootti immoo fudhadhe warra kaan dagadhe miti kan akka jedhu argite. Yoon fudhadhe jedhe diigamiin si'oo ta'e ana irratti diigamaa sana nayyamu. Si galte gatii guddaa immoo itti baasneerra sanaanis dhabuu barbaanne. Kanaaf ani dhugaatisitti walii galasaa yeroo laaltee jettu maaltu dhalata gaa fuulduraaf jedha namni. Waan amma jiru kuni nu jabeesse tokkummaa keenyas dogoggora kaleessa turee fi waan kaleessa wal dura nu dhaabe kana akka irra deebinee ilaallee caalaa walitti maxxannee balaa isa caalu nutti dhufu ofirraa ittis nuuf nu gargaaraa jedhee yaada. Namoo akka irra deebi'ee waan itti jiru yaadu isa godhaa jedhee yaada jechuudha. Ameerikaan qaxanaadhuma gaanfa Afrikaa kanatti nageenya akka bu'u barbaadu maalidhaaf yoo jenne akkuma dura isin kaasaa turtanii maqaa mirga namummaatiin maqaa gargaarsa namummaatiin seenuudhaan dantaa nageenya ishee, dantaa dinagdee ishee, dantaa poolitikaa isheeti kan eegsifattu. Kanaaf iyyuu akkuma walii galatti bifuma imaammata isheetiin iyyuu gaanfa Afrikaa kanatti nageenya akka bu'u barbaaddi. Ni barbaadu. Nagaa akkamii barbaadan? Nagaa isaan akkamii taappiin bishaanii jiraame? Gaafa fedhan banteetu bishaanitti argattaa, gaafa fedhemmoo cuutee gogsitaa jechaadha. Nagaa isaan akka fedhii isaanitti teelarde ta'e, sheepdi ta'ee tolfamuu barbaadu jechaadha.
nagaa walabummaati qabdu ittisu nagaa dantaa isaaniitiif akkatti bitamtee barabaraan eegee taatee jiraattu argite. Amma qamadii nuu kennan maalii jedhamu kana jecha dhiifnu. Jaran qabamii qadamii qamadii qotadhaa sinumti nyaadhamaa nuu rakkistu jedhan himite. Baay'eetti fuddaa baay'eetti gati qollee waa gatiisaa sinii xiqqeessinii sinii kennina jedhu malee. Wanneen akkasii kun akka itti fufan eenyuun aangoo isaanii jala irratti infuleensii isaanii jalatti nagaa akkasii ni barbaadu. Nagaa akkasii nuto ni barbaannaa yoo naan jette naan hin barbaadu. Sii galtee nagaan akkasii gabrummaa bara baraa ofirratti dhiistee ofirratti feetee sirra darbee ijoollee keessa dhaalchisutti si geessaa jecha. Uummanni Itoophiyaa mootummaanis dhiibbaa mootummaan Ameerikaa taasisu kana dandamachuudhaa fi maal gochuu qabu wanta jedhu naa xumuru. Uummanni sadarkaa duraatti uummanni Oromoo tiyaanis uummanni Itoophiyaa walii gallis maal godhuu qabaa kan jedhu waan godhuu dandeenye mootummaanis waan godhuu dandeettii isaanii keessa jiru agarsiisuu jalqabaniiru. Tokkoffaa waan gaariin tokko maali? Sodaan namoonni karaa adda addaa olola oofaa turan tarii TPLFis wayyaaneenis Ameerikaanota tiip gootee ta'a. Tokkummaan qabanii uummanni adda caccabee jira, adda faca'eera. Kanaaf iyyuu kan xiqqoo dhiibdee yoo jette bulchiinsa Abiyyi Ahmed kun makutaa jettee timtee kanaan fudhachiiste yoo ta'e uummatichi bulchiinsi jirus akka kun dhugaan ta'in. Haala faallaan ta'e haalli faallaa ta'e akka mul'atu godhee milkii tokkotti argateera jechaadha. Maa jechuudha kun? Uummatoonni kanaan dura gaaffii mataa isaa qaba ture uummanni hundinuu. Oromoo dabalatee kaanis qaba ture. Mirga isaa ilaalchisee dhimma dinagdee ilaalchisee. TPLF immoo gaaffolee kana akka gara furmaataatti geessitu hin ta'in akka caalaatti gara firikshiniitti geessee uummatichi bubu'u adda bubu'u. Gochuu ture kan hojjetamaa ture. Isa sana tarii isaan mirkaneeffanneera jechuu malu mirkaneeffannee hin fashale inni siin jechuudhaaf. Uummatichi mootummichi ta'e uummanni karaa jalqabe kana jabeeffachuu qabaa jechuudha tokko kana. Lammaffaan kan uummatichi jabeeffachuu qabu qoqqoobbii yeroo jennee nuu tokko dinagdee dhuma miti. Dinagdee yeroo ta'e jennu waan Ameerikaanonni nurratti godhaniin waanuma afaanitti godhannee bulluyyuu dhabnee hammi nuti bannu kun xiqqaa natti fakkaata anaan. Jireenya baadiyyaa keessa waggaa dheeraa qabsoo hidhannoorras ture wajjin xiqqaa natti fakkaata miidhaan qabu jechuu miti. Kanaafuu uummatichi qabsoo amma karaa hidhannootiin itti baname maddiitti qabsoo. Dagaagina dinagdee biyyaa irratti bobba'u jabaatee itti fufuu qaba akka amma jalqabetti isan jechaa jira jechaadha. Kanumaa wajjin immoo ergamtoota humnoota kanaa argite kan karaa adda addaatiin sabotaajii dinagdee hojjechuu barbaadanittis fuula isaa deeffatee eeggannoo barbaachisu gochuu qaba. Kaan kadhumaa kanumaa wajjin wal qabatee qusannoodha. Geggeessa dinagdee akkuma haalli biyyaa fi jireenyaa jirutti geggeessuudha. Kanaaf ani egaa kamaayyii kan hin jedhu ololarraa akka uummaticha of tiksutti muudhaa jecha. Lolli guddaan amma Ameerikaanonnii fi ergamtoonni miidiyaan isaanii warra akkasii oofan fi as keessas warri kolmanii shanaffaa oofan yoo jiraate ololaan uummata burjaajessanii sodaa hin taane uumu akkuma karaa dinagdeetiin argite qaalummina uumu artificial ta'e uumu barbaadan tokkotti. Kanaaf isa sana
irratti qabsoo gochuu ummatis kan akka bayyanatu gochuudhaan jedha. Baay'ee gaariidha. Gameessa siyaasaa obboo Galaasaa Dilboo haala yeroo irratti keessaayyuu shira biyya diguu garee shiruur keessaa dabilisa baasaa uummata Tigraayii fi dhiibbaa mootummaan Ameerikaa dhimma keessoo Itoophiyaa keessa seenuudhaan taasisaa jiru irratti yaada bal'aa waan nu kennitaniif ulfaadhaa galatoomaa isiniin jedha. Galatoomaa isinis naaf heertanii carraa kana naa kennuu keessaniif. Hayya daawwattoota keenyaa nutis mariin guyyaa har'aa dhiibbaa mootummaan Ameerikaa dhimma keessoo Itoophiyaa keessa seenuudhaan taasisaa jiru irratti gameessa siyaasaa obbo Galaasaa Dilboo wajjin taasifne kanuma hanga ammaa ture. Mariisaa kan isin wajjin ture immoo ana Haayiluu Miidhagsaati. Marii biraatiin hanga ulaa garrutti turtii gaarii.